بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Arfaasaa khayrii oorruu oomisha addunyaa gubbaa jirtu sa'a akiratti irraa murannu keessaa takka baatii Rabbiin badhaasa ummata Muhammad badhaase sallallahu alayhi wasallam baatii Ramadaanaati. Gaafii tokko si gaafadha. Namni Ramadaana tokko keessa taa'ee Ramadaana 20, Ramadaana 30, Ramadaana 2, Ramadaana 4 soomuu danda'u ni jira jettee yaaddee beektaa? Ramadaanni ayyaaman macduudaat, guyyaa qubaan lakkaa'amu, guyyoota 30 yookiin 29. وكما ثبت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم شهر عيد لا ينقصان، باتل لما تنعيد في كيسا قبضه هنرأتو يولك كوف سلفاتي في لك كوف سنماتين 29 تاتلي ربين برتي 30 أجرا. نمني لكوفسان 29 رمضان يوصوم اللي ربين برتي 30 أجر الرسول صلى الله عليه وسلم. وروت ربي الرومسيج اللومسة كيسا توكو ورا رمضان توكو كيسا تائي رمضان كلن رمضان 5 رمضان 30 رمضان إبا إبا ألصوم دندا وتجرى. إجتين كن أكملت أكنتي حديثا صحيح كيستي رسول ربي صلى الله عليه وسلم أكنجلا خالد الجهني صحابة جد أمر هديم لكم قال مائي رسول ربي صلى الله عليه وسلم قال من فطر صائما كان له مثل أجره. نمني نما صوم أوله فتأرسيسي يوكين فرسوسي أجري نما سنيك أبجدا. مالجو نمني أتي فرسيفتي يوكين فتأرسيفتكم صوم أوله تكفى صوم كيستي صلاة أوله قيا صلاة أوله سن كيسة تري قرآن قراء أوله تري ذكري ربي اتدبلي تري علمي قراء أولي وبرسيسا أولي يمكن دعوة قراء أولي أجري لكوف سا ربي قفتي أكبون أولي تأ سبب تميرة كفوتي نمسا أفان كيسيف وان إني قيا اتي أولي صوم إسا صدقاء إني أولين يوكي يوكي نمو صلاة إني أولي أجري قيا سان إني اتي أولي قوتو أرقى تجر الرسول. سبحان الله. نما تكوك أفا فتأرسيسو الآن يو نياتشفته نياني كن حديث كيسر رسول ربي صلى الله عليه وسلم من فطر صائما قباس برو كيستي نمني نما صوم أولي فتأرسيسي أصو هبوكي آنني يوكين هبوكي بشاني اللي تأجر الرسول صلى الله عليه وسلم من دا نمني سن اتقولي أرقتا قرو يرو من دا نما سني فرأتو إسر فرأتم يوكين إسر فرسي افتسن الرا واني تكو هنهر أتجر الرسول. سبب نسا مالي أصو كنان كن كنان ما تهي يو نما تقرى فوتو نما سنبرا نتأبا ما وان أتفوتسو قرو وانتي كن ربي براوان قدموف نمتجسن الرا اللي أجري أرقتو كي وجين نمتجسن الرا واني هر أتو تقنجيو رسول ربي تجد صلى الله عليه وسلم. حديث أنس ابن مالك أكسم عبد الله بن عباس صحيح بخاري مسلم كيستي جرر قلما كيستي رسول صلى الله عليه وسلم كان أجود الناس نبي محمد إر أرجانا ما أتجدن إلمنا ما خندا أولدت ما حملت الأرض أجود من نبينا صلى الله عليه وسلم. تك أرضين نم أكا نبي محمد أرجما قبو بعد التين بيته أرجما نبي محمد صلى الله عليه وسلم. عبد الله بن عباس ويتا بفأتي قول إيه بوج إيه بريتشي نتقرسيسو نبي محمد أرجما نساني بوبي دومسا فؤتي في دو فكاتي جري بوبي في دومس سنو دومسا دوامتي دومسا بشانين إتيتي قموجي دوتي رامتي جامتي ويتا تروبي بك الشفكي سوسن نبي محمد صلى الله عليه وسلم أكا بوبي ربين دومسان إرجو بوبي سنو سبيدي يوكين أريتي إسي أريتي إماتي بفسني الرسول صلى الله عليه وسلم أرجما رمضان كيس دبلو جري ويتكالس أرجما نقبل صلوات ربي وسلامه عليه. رمضان ألسينان جبريل وجه هريرو إسان أرقتن جبريل قرآن نبي محمد وان أما دور التبوسة قومان أصو كتاب الرانتهين نبي محمد يفقبه نبي محمد يرقفته نبي محمد صلى الله عليه وسلم جبريل وجه تاني قرآن قرأوا برتي Arjummaan isaan khayriin hojii gaggaarii dalaguun tan Ramadaanaan alarra wayta Ramadaanni seene dachaa sanii akka bubbee duumessa khayrii duumessa bu'a qabeessa fuutee guluftutti Nabi Muhammad khayriidhaan ariifatu jedhan salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi. Salafni duraanii sahaabaan isaaniillee kanumarraa dhaalan. Abdullah bin Umar Ramadaana keessa miskiinaa fi yataamaa malee takkaa faxaree hin beeku jedhan. Isaa mana keessa taa'ee waa nyaatu jiru yookiin faxaru jiru. Yoo miskiinni tokko dhufee balbala dhadhahee kadhatee warri osoo inni quba hin qabne deebisan osoo waa isaan kennin ka deebisan tahe Abdullah bin Umar galgala san osoo waan nyaanni bula jedhan aarii waan sanii. Yoo miskiinni tokko dhufee balbala itti dhahee kadhate hanga isaa qofa irraa fudhatee saanii itti nyaataa jiru sanii wajji isaa kennee dabarsee kenna jedhan Abdullah bin Umar. وكذلك عامر الشعبي خاصة ور بني عدي كانوا لا يفطرون وحدهم أبدا قبا إساني فطرهم بيكن جد ور بني عدي نمو نياتا قبتي مسجد يا جد ور بني عدي وان قبتن غورتني مسجد دفني نمو جين فطرن جدن رمضاني جاء خير هندي دچا ديبتتي وان بيكنيف تابعوتا كيسا وهو من سادات التابعين ومن فقهاء التابعين بالكوفة حماد بن أبي سليمان رحمه الله رحمة واسعة شيخ إمام أبو حنيفة أبو حنيفة شيء قد لسان الراقران حماد بن أبي سليمان وقاكو أسديت أبو حنيفة لسان الراقران حماد بن أبي سليمان علماء كوفة قد ورا تابعوتا ورا أنس ابن مالك فأرى لقيه علمي صحابة رسول ربي إرى ذلك يساتوكو حماد بن أبي سليمان رمضان هند نما إبشن كوبا إسافة أرسيسة جدا كوبا إسان نما إبشن صوم فرسيسة قافا رمضان ندمو هند إساني تيفو أفتا عيدابته هند إساني تيفو درهم إبا إبا توكو نجلا حماد بن أبي سليمان رحمه الله رحمة واسعة. صدقان رمضان كيس قف سنتاني رمضان درلي صدر كان ما ألفوتي بؤاوان صدقاء رسول ربي صلى الله عليه وسلم ويتدبة الصدقة تطفئ غضب الرب دلنسو ربي صدقة نمر الأمس كما يطفئ الماء النار أكما بشان إبد قبة ببه الأمستي صدق أن نمني أتشكنتو تقاتلي قدتلي دلنسو ربي نمر الأمستي. حديث بيرو كيستي نمني صدق أهد دميسو نمني تولا أولتما نمتي أولو كفانس أكمليهن كفو سلبين أكمليهن سلبتو رسول ربي تجدن قافتوكو سلفا كيسا ورا تابعوتاتي من الرت جيجي من الرت كفي ومن قوتون به إيجي جدن نموت أتشجران كيسا توكو فرد يابتي قلو في سعيد بن المسيب برأ في رحمة الله عليه من سادات التابعين ومن علماء المدينة علماء قرقودة تربان قدا ورا مدينة تربان علماء قرقودة جدا من كيسا توكو في قات الأفه إبراهيم نمني جد أمو من الرت جيجي دؤي جرى جنان والله هندون جري أكمل بيت جنان أن إبراهيمين إسا صدقاه الدميسو إسا نما فترسيسو سبيكا بفكان عندو إتانان دبين هنتاني جري في غني ويتا من الراحة دني من أجابي الراكاسا هم تكون تانك أمن إنسان تقامني لبون إنسان باني جدا دبيري تشتين إسا نمني صدقاه الدميسو كفان سأكملهن كفو جدا النبي محمد صلى الله عليه وسلم. حديث بيرو كيستي صدقاء إسن أتشكن التن ربي تسني قدسا تكو إسن أتشكن التن ربي قدسي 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 حتى تكون مثل جبل أحد حقا قدني إسي قارأ أخوذ قخو جدا قياك ياما تمري تكتين أتكنتي قارأ أخوذ فكاتي أفا فودا تكتي يوكين قرشا تكنم أفان كيسي قارأ أحد تأي فكاتي أفا قياك ياما ور جيولوجي قارأ أحد ويتمزنا والفاتني قارأ أحد توني بليين أفرتمشان الفاتة جدا قارأ أحد الدنيا قبتي توني بليين أفرتمشان الفاتة كون كدنيا قبأتي توني بليين أفرتمشان جتشون ولا فهمتي وياك يا ما صدق أنت كاتتشك النتو حاجة جار أهود قدتي قدتي أهود انتأتي وياك يا ما ويا نمني Sadaqaa miti, subhaanallahi, waan xiqqoo takka barbaadu keessa yeroo sadaqaan ati nama sooma oole tokko afaan keessu hagas gahee guddatee dhufu hin barbaaddu. Kanaaf Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam dubbii tana qofatti hin gabaabsine. Sadaqaan gaaddisa guyyaa qiyaamaati. Kullu insaanin taxta sadaqatihi yawma alqiyaama. Namni hundi guyyaa qiyaamaa gaaddisa sadaqaa isaa jala ta'a jedha Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Gaaddisni sun hagam gaha, hagam qabbanaa'a, hagam namatti tolaa gaafa achi geenye qofa agarra. Kanaaf namni nama sooma oole faxarsiise dubbii laafaa miti. Sooma isaa qofa osoo hin taane ajrii, salaata, hojiiwwan gaggaarii inni guyyaa sanitti oole guutuu fudhata. Yoo har'a fakkeenya nama tokko faxarsiifte, ati guyyaa tokko keessatti keetii fi kan nama saniitti walitti Ramadaana guyyaa 2 soomte. Yoo nama 3 faxarsiifte, Ramadaana keetii wajji walitti 4 soomte. Ramadaana tokko keessa teessee Ramadaana waggaa 4. Yoo nama 10, 30, 50 faxarsiifte hoo, nama 100 faxarsiifte eessa dhaqa? Ramadaana tokko keessa teessee Ramadaana 100 soomuun hojii laafaa miti. Tarii Ramadaana 100 umriin keetuun dhaqqabu ta'a. Ramadaana 100 jechuun waggaa 100. Garuu nama tokko sadaqaa takka godhattee qaltee haga humna keetiitiin yoo nyaachifte namuma 100 Ramadaana 100. Allahu akbar. Dubbii tana yoo afaaniin dubbatan laaftuu fakkaatti. Garuu guyyaa qiyaamaa gaafa namni bitaa mirga laalee homaa dhabu san, guyyaa san namatti mul'atti. Sadaqaan balaa balbala balaa 70 namarraa cufti jedhan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Balaa ibiddi si gubuu, konkolaataan sin garagaluu, mabraatiin yookiin ifaan si qabuu, bishaan si fudhatuu, manni sirratti diigamuu, dhukkuba akka maleetiin qabamuu, balaawwan duniyaa gubbatti lakka'anii dhumne balaa kana namarraa cufti. Ammas bu'aa sadaqaa Ramadaana keessa qabdu keessaa soomni namaa hanqina hin dhabu, mucuca hin dhabu, qaawwa hin dhabu. Sooma wayita soomtu jecha fokkattuu jetta ta'a, ilaalcha fokkattuu laalta ta'a, sagalee fokkattuu dhageessa ta'a. Wantoonni kunniin immoo faaya Ramadaanaa si harkaa kukkuta. Faaya Ramadaanaa ka hodhu, ka bakka san suuphu immoo sadaqaa galgalaa afaan miskiinaa, afaan yatiimaa, afaan nama hiyyeessaa, harka qalleeyyii ati afaan keessu faaya Ramadaanaa si harkaa ciccite san hodhee akka inni guutuu ta'ee Rabbiin bira dhaqqabu godha. Inni biraa ammoo namni sadaqaa heddummeessu qoma isaatu dhiqama, dhanbii isaatu irraa bu'a, sadarkaa isaatu ol ka'a, Rabbiin biratti jaalatama. Kanaaf aalimtichi beekamaan ummata Muhammad Zayn al-Abidiin Ali ibn Hussein radiyallahu anhu wa ardaah min aali beeyti nabiyyi sallallahu alaihi wasallam gaafa inni duniyarraa deemu wayita janaaza isaa gaggaragalchanii dhiqan dugda isaa kanarra gurraachinni argan jedhan. Keessatti duydi miidhamee gubbarratti ol bahee madatu irraa mul'ate jedhan. Maal ta'ee isaa duyda himatu hin garree gaafa duniyaa gubbaa jiru, maal ta'e jedhanii wayita wal gaafatan, gaafa duniyaa gubbaa jiru miskiina 100 dhoksaadhaan akka namni isan agarretti harcee yookiin duqeetii yookiin daakuu daakee fi ofii isaatii dugda irratti baatee wayita warri Madiinaa balbala cufatee rafe miskiina 100 hunda isaaniitiifuu qoodee balbala irra kaahee biraa dabre jedhan. Warri Madiinaa namni 100 balbala bananii ganama duqeetii fudhatu malee, daakuu fudhatu malee eenyutu akka achi kaa'e hin beekan. Gaafa inni duniyarraa deeme Ali ibn Hussein Zayn al-Abidiin ta'uu beekan jedhan. Rahimahullahu rahmatan waasi'a. Isa kanatu wayita miskiinni itti dhufu jedhan. Marhaban bisunduuqi al-aakhirah. Baga dhufte yaa sunduuqa aakiraa jedhee keessa kaahata jedhan. Yaa man yaxmilu cannii zaadii ila al-aakhirah. Yaa nama siinqii an aakiratti itti fayyadamu na dura baadhatee na dura geessu jedhe. Akkaawuntii aakiraa jedhee waama. Imaamu Ahmad ibn Hanbal, Ahmad bin Muhammad ibn Hanbal, imaamu ahli sunnati wal jamaa'a ilaa yawmi al-qiyaama. Imaamu Ahmad gaaf tokko isaanii ta'anii kitaaba dubbisan, qixxaa 2 mana keessaa qaban. Miskiinni tokko dhufee balbala itti dhadhahe. Lafti Ramadaana. Qixxaa qaban kan itti faxaru deeman fuudhanii kennaniif. Deebanii kitaaba dubbisan. Osoo isaan kitaaba dubbisan ka biraallee dhufee balbala itti dhadhahe. Harka jala qabannaan ka silaa obboroo yookiin suxuura nyaachuu deeman fuudhanii kennanii bishaaniin faxaranii bishaaniin sooma ka'an jedhan Imaamu Ahmad rahimahullahu rahmatan waasi'a. Rabbiin nama khayriin balbala isaa jalaa banamtee addunyaa har'aatillee dagaagee aakiraa boriillee bargaagu Rabbi nu haa taasisu. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.